Dhufeen ilaalle. Hayyee egaa hadu'uu lamoo achitti mana hidhaatti hadu'uu lamoo fideen akka fidee fuudhee hidheef akka namaatti mootti namni meeqa dhufee bilbilisas fuudhee tan ha isa fuudhee isuma bira geessitan jara haleyyuu mana inaabaatti dabarsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kan jirra jirtu baga jiraattanii isin jaa har'a jarjarumaaniin gaa viidiyoolee isinii qabe tolaan gaa mana yaalaa illee gaa waa hunda fitatee dhufe ogguu tana biyyi dhufte tasaabotaanii haftiyyan maqmaaqse gaa kanaas numaan dhagee ittillee waa fayyadamta jechuulleen gaa hafan qabu iddumaanuu gaa gadaa dhukkubaa gadaa manaa kama dhukkubaa jechuu dhageetiin kiyyaan askaraa yookaan ka poolisaa san nadda mana hin eeginaan jee. Ammaan tana gaa isaas manatti eeguudhaaf toofta sagantaa akkasii waan hin qabneef garuu iddumaaniin gaa jarjaree manaa ba'ee ijoollee tana bira dhufee jechuudha. Maaliif namni tokko ni balleessaan wanta waa hedduu godha. Eega gaa gadaan kiyya kun akkanatti achi dhukkubsate. An dhukkuba isaallee waan fadhu idduma tanaan gaa anis wooma ari'as na fidee jira. Tanumaaf hin dhufe kaa buleenya kiyya beeyta namatti haasa'uu caalaa isin kan itti haasa'u jiru. Amma mucaan kun mana hidhaadhaa karagetti amma achi dhukkubsate jee kiyyaan amma hatattamaatii mana si eega jee na dhufee miree an dhukkuba mucaa kanaa kana gaa waa isaan cafaqanii lafaan dha'u isaan illee ni cafaqan jee yaadu garuu ammoo dhukkuba gaa manni manni hidhaadhaa gaa akkuma waliin beeknu gaa akkasi ka wanni haalli namaa mijaawaadhaa miti waaqa qilleensa bareedaaf kanaatu dhukkubsatus hin beeku beektaa. Egaa ka dhukkuba qabuu seenaa fayyaa seenaa waa hedduu kan namni kun wal makatee bulaame waa gama sanii dhukkubsatu eeda haalaani garaa kanaa yaasa jedhanii mucaa mana akimatti yarate mana mana hidhanii yarate jenne garaa tokkoon akka malee yaasa jechuudha geetiin kiyyaan amma poolisaa kuni amma dheengadda nageenyumaa walitti kan hine mucaa kana naa gaggeessi jeetti hime beekadhu. Qabsiifatte gaate. Qabsiifadhe geesse naa hidhamee miree amma mucaa achi garaa yaasa mucaan mana eda dhukkee irraa kaasaa bulu jennu uummata achi keessa jiru hunda. Dhukkee irraa kaasi jennu. Hawwan akka dhukkee irraa kaasu geesse haa adabamu ana achi taa'uun jaa mee isin baasaa jettan moo dhiisaa jettan. Awoo gaa Oromoodha. Oromoon yoo wal loltu walumatti araaramti. Ana amma xiqqishoo anaa taa'uu jechuu barbaada beektaa hanga badii bakka. Amma Oromoon Oromoodha waan ta'eef walii yaada waan ta'eef manguddummaa fuudhamee achirraa baafamee waan gahee isaa waan amma hamma namni tokko yeroo adabbii godhate itti waan ta'eef furmaata waan adda addaa itti kennamee achimma fuudhamee jaarsummaadhaan dhumuu qaban jedha malee achi Bara amma keessaa bahuu qaba. jarjaratti jiran na keessa dhaabbachuu jira yoo Achirraa waan bahuu qaban jedha. ati bahuu qabeettaa miree. Bahuu qaban jedha akka kootti. Beektaa waamuma akka keetii kanaani edda mucaan tokkollee na dhufe na dhufee maal naan jee tola mucaan san gaa mana hidhaatti akkana ani isaallee hin beeku sillee hin beeku garuu waamuma keessan kana kadeemu dhageetiin dhufee jee isinitti hayyee baga dhufte kootu galatoomillee jeen walitti araaruma kana barbaachuu jira inninis garuu wanti xiqqishoo haa taa'uun jedhamni irra caalaan araarachuu jira beektaa Haa bahu haa bahu jedha. amma garaadhaa yaasa jedhanii Haa beektaa. bahu bahuu qaba saba kan keenya waan ta'eef achirra taa'ee yoo jedhe hin miidhama. Ni dhukkubee Namichi kun bahuu qaba. وعليكم السلام ونخيان بوليس Salaamu alaikum. تفضل الاثنين جاي أكمل. نقامي. Taayen taay. لا مال يو مال مال Namni لا خليك Nama fiddee hiisibsee nama fiddee hiisibsee ani mucaan harka jira mucaan harka harka tiyya jira mucaan harka tiyya jira ani hin dabarsine olaanaa tamallee taa gar taa تا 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 taa سوتمان برا مال taa taa mucaan harka jira tiyya jira olaanaa tiyyatti hin dabarsine qabeen taa'ara namni kun nyaata barbaada dhugaatii barbaada ايوه garaan utuu yaasuu bule edda namni ilaalcha qaba dhufeen ilaalle nama dhufeen ilaalle ايوه hayyee egaa hadu'uu lamoo achitti mana hidhaatti hadu'uu lamoo fideen akka fidee fuudhee hidheef akka namaatti mootti namni meeqa dhufee bilbile na bilbile bilbilaan kottaa nama yaame namni ni dhufe isaanoo kottu tiradhu kottu dubbii keessan kana fuunee namni ilaalee hedduu lamaan keessan ilaalee haje'u jeeta mana dhaqe namni danna bira dhufnaa idatti targe na maal mana abbaasaati moo kan achi taa'e namni kun nyaata dhugaatii barbaada. Kan hin dubbanne jettee Oromoon hin dubbanne jedhanii manguddoo hin dubbanne jedhanii maal mana taa'e maal hojjeta? Mana taa'uun qabu gaatee. Dhufee kottu jedhee yaame. Kottu jedhee yaame mucaan harka tiyya jira ammallee hin dabarsine. Hin dabarsine hin dabarsu kottu jedhee eegadhee dadhabe. Hin dhumne. Telefoona jalaan kaasu erga ganama kana tuun terreeba terreeba hin kaasu. Isi nama meeqa dhufee bahe nama shantu dhufee bahe herra. Qaanfadheen yommuu kanaas hin danda'u jedhe kanaas yoon dabarsee mucaa kana. Laan dabarsini itti ati si kalaate amma erga hiisifate maanguddummaa suutumaan hin finnaa. Nutu fida ammoo kalaate hin finnaan jee akka kiyyatti. Maal jettamee jana dubbadha. Manguddoo jaarree. Manguddummaa jaarree fuunee fidhan dalena amma gabbaanee. Maatu maatu hin dalasiin mucaa garaa iyyaa saba namni ilaalcha qaba namni ilaalcha qaba jamaa namni ilaalcha qaba. Kun akkasuma dhugaadha. Ha? Dubbiin jala haa ilaalamtu. Mee ati immoo maal mataa jetti immoo ishii Amma garaan garaa yaasa moo mataa dhukkuba moo eessaa dhukkuba isa? garaa yaasa. Ni albaa. Ni yaasa ni yaasa jechuun afaan keetti ni albaa. Ni albaa ni albaa jechuudha. Ni yaasa. Achi keessatti duuba duuba maalirraa akkas ta'e? Namni ilaalcha qaba nyaata dhugaatii qaba bishaan qaba. Eh wallahi sirri. Kunoo amma nan qaanfadhe malee. Jaartii isaa fiddee ilmoo akka itti deemte kunoo ilmoo ala kaayatan kunoo hin argitan yoo. Kanarraa hidhamuun maanni haati ilmoo atti kan itti deemte kanarraa hidhamu bultii meeqa har'a? Rakkoodha wallahi kalaas amma. Maa mana isin yaachisu isa yaachisu ilmoo isaa bira ta'a jaartii isaa bira ta'a. Kana natti kan itti deemte kalaas hin beeku jette. Haloo amma waan godhu. Amma kalaas. Usa gadi baasee bira teessisee san yeroo galtu haati ni fuudhu muyyoodhuma fuudhu jette. Kalaas achumaan muyyoo harkaa taa'e amma biiroo taa'e jedhan haadhaan muyyoo fudhadhee gadi ka'e. Ayyee maal jettee isin kanarraa hidhamu manarraa hidhamu. Hin ta'u kanarraa hidhamu yaaboo amma hin finnaa kalaas. Ala kaayee walitti siseen qaanfadhee jechuudha. Hin finnaaf hin jedhe kam jette mee jarri. Hin finnaa. Duuba maal godhu jetta amara immoo uummata waan jira waan gaafa. Amma maanni. Amma maal godhu naan jetta anna manguddoo na bira jirtuu fixa isinis fixuu hin dandeesse maaliif yoo jettan isin manguddooti malee abbaan badiituu sani nama tokko yoo isinitti ergatee ani imma qabsiise achi geessee isaan maana dhufanii mucaa kana nuu qabi mucaa kana manguddoon itti dhayina amma waan kana jedhanii maana jedhin amma yoo isin akkamiin fixan inni nuu isaanuu nama erganne yoo isaan nama ergatan ni fixxanii. Ergannee miti amma dhageeffadhaa. Haasa amma dhageeffadhaa isitti himaa dhageeffadhu. Kan isaan manguddoo boritti ni yaama. Dhageeffadhaa kan isaan manguddoo boritti ni yaama. Inninis nama isaa fudhatee dhufu ittan kennaa waan dubbatamu nan bira jiraadhaa. Khayriidha Ramadaan dhufaara. Ramadaan khayriiti. Nagoomi jira maali namni kun maali bitiroola naasaamu namni. Sirriidha dhugaadha. Makiinaan wala bitiroola fixee ni deema. Hin deemu ni hubata. Ala gaasa fixee ni deema namni makiinaanu. Hin deemu. Namni kun waa nyaatu malee garaan maal dhukkube amma. Konkolmaa miidhataa naatti fakkaata mana hidhaa kanatti. Mana hidhaan beektanii nyaata. Wallaahi. Maali bishaan dhuguun bishaan qacoolatti hin dhugu. Waan sina kun qabu bishaan dhugu waan sina kun qabu sunu. Wayi diktoora itti himamu. Diktoora moo kan bishaan dhuga nyaata hin nyaata kana nyaata itti himan. Waan nama aarsu hojjetina. Waan nama aarsu hojjenneerra. Dhufanii ilaalan isaan. Atu ilaaluu dhuftaatti. Dumaashi. Hofuudhi gali kalaas. Insha Allah ta'ala borri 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 borri. Kalaas amma kenni finnaan jee maanguddummaa. Yoo isin finneettan isiniin ta'u namni tokko beekadhu ati intala namarraa fuutee warra soddaa sana iyyuu waliin balleessite. Warra warruma gurbaa sanii dhufee si araarfatamu ati ka gurbaa soddaa kana dhaqee araarfata kanuma na adda baasi. Warruma gurbaa soddaa si araarfata. Duuba akkana isin hayyee qaanyoftanii akkamitti dhayitanii araarfattan. Awwa dubbiin jechuudha. Ni yaama. Maanguddoon kan isaa isin dhufti boritti. Isaan wal qunnami. Inni immoo maaliif egaa nama maanni kan maaliif maaliif hin dhumne maa maa dhufee hin ilaal. Amma Hiisifadhee dhukkubaadha maxxanee hiisifadhee maxxanee guutee ciisa qaama maxxanee guutee ciisa illee hiisifate. Hiisifate maal? Wayini hiisifadhe jeera jira anuma dhukkubee. Daa dubbi inni dhukkube yoo jedhus hayyee bilbilaan egaa mucaan kun akkamitti jira? Hayyee yoo immoo amma kee dhufee ilaale amma immoo amma kee dhufee ilaale namni waan aan jira hayyee namni immoo dhufe qonqoo kana nyaata inni geessaraa fi maa hin je'uma. Ma lubbuu baase mu? Sirriidha sirriidha. Kan lubbuu baase iyyuu wal ajjeese iyyuu walitti fayyoo. Walitti fayyoo sirrii. Sanuu deebinaan Oromoodha. Oromoo wal Duuba loltee. akkam akkamiin godha duubaan ammoo akkin jeeti. Nama kan kee qopheeffadhati. Akala kan mara Kan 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 dhufe kan keetii miti kan dhufe kan kan keetii miti. Jira kan isaa namni. Kan ni baafne jedhee dhufe maal eenyuun kan eenyuuti. Kan dhufnee mucaa kana baafnee duulamaan jira isaa laalla jedhama guddoon kan dhufe eenyuun kanuma gadaati. Kanuma gadaati. Ayyee kan isatti deddeebi'ee marraan addaa marraa lamatti marraa sadidha. Iddoo nam tokko bira dhufee naan itti erge. Iddoo nam tokko mataan akka tokko ta'ee naan kalaa biiroo nan deeyyoo ni mataan akka tokko ta'ee naan ta'ee akka ibiliisa sheexanaa wayii. Kalaa si nam tokko rabbii jedhee kottu ayata rabbii kan itti naa qaree mee naan dhaqee itti qaree obboleessa na yaame. Dhaqee itti qaree kan jedhu yaani taaba wanni Dhukkuba jinni. Kalaas alhamdulillah rabbil alamin guyyaa saaba sana mana olee gubbaan tokko mana dhufeeti. Kalaas akkana naan jeenaan haasa'innan hayyee jedheen. Mee isatti egaan dhuftee naa mariittee mee isatti immoo dhaqii naa marii isatti dhaqii mari'adhuuti. Kalaa waan ta'eeni booran sii bilbilaan jeen. Hayyee inni nu dhaqeetti dhaqee naan jedhe naa bilbile. Egaa inni karaa deemaa kunoo akka ilaaltu maanni manguddoo isaatii miti. Manguddoo gadaati. Manguddoo gadaa taqa himu wayya. Meeqa inni immoo baxxaaniyaa guutee rafee na dhukkubaadha jedha. Na dhukkuba ayyee dhukkuba isaa argeef ayyee kaa namni kun natti dhufee dhufee jedhu maal jedha kaa ayyee namni kun karaa deemaara. Mee kee inti radhee poolisichuma kana bira dhaqee tan egaa dubbiin keenya haa dhumu ja'a. Maaliif jedhee mata kun maaliif itti dhaga'amne maaliif itti dhaga'amne maaliif itti dhaga'amne hin jedhe maal ilaalchise kun. Kalaas amma rakkoon qabdu amma dhumtuuti ati amma. Amma wanni isinitti himuun inni hidhaa jira. Duraanuu badiin isa sababni isin dhaame badiinuu isa. Amma noo isas fuudheetan isa fuudhee isuma bira geessitan jara haleyyuu mana inaabaatti dabarsa. Fuudheen jara lachuu achi keessa. Fuudheen jara lachuu achi keessa. Kalaas haana geessu. Bakka rabbi qabanii si bas achumatti bishaan kumoo Yaa Rabbi akkam goona mee yaa Rabbi. Yaa aboo wallaahi dubbii rabbi naa bilkeessu jaa. Akka ta'e rabbummaan jaraa baasuuti du'amatti goona. Du'amatti goona rabbi jaraa baasu baraati. Isaa baasu mee. Aboo yaa Rabbi nu yaaddessa gaa mee akkam gochuu jenna. Yaaddo barakkati Oromoon wal lolte. Oromoon wal lolte malee harree wal leetti malee ilkaan irraan fixuu jetti Oromoon mammaatee beekte. Akka ta'e amma kalaati. Aboo kaayidhamee saara kaamma akkaatti muddamee fuudhamee deemu kana tootu daddaafu. Gara nama nyaachuu jiraan. Gara nama nyaatti bareedu. Yookiin jeeti amma tolaan kunis qabame fuudhee kutee beektee mucaan. Amma poolisicha kan jala deemeetiin jee karaa dhaqeetuma irraa karadhee sossobeetuma kalaati mee wanta jiru sin barsiisaati. Mee du'amu nu godhame akkuma mucaan sun rakkoon lama ka duraanii mucaan inni itti hidhamee jira kunis ammas itti dabalata nu jalaa fuudhee kutee mucaan beektee. Kalaas amma jala deemeetiin poolisichuma kana karadheetiin waan jiru sin barsiisaa mee du'amu godhaan siin jedhe. Ayyee mee rabbi nagaan si haa milkeessu. Milkaa'ee godhu.